Maallaqa keefitti inni kun bar hulkefidha biyya namaa jira. Keefitti maallaqa xaana sana keefi quban qabne maallaqa gizee nyaatan saniif quban qabdanii. Akkam nyaanna mallaynoo nyaataa nyaanna. Jaarsa keessan gaafatta. Ajaarsa Yoo barbaadde maallaqa as obboleessa kennita. keetu quba qaba jaarsa kee jaarsa kiyya obboleessa. Harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya. Kan na daawwachaa jirtan egaa salaamtaan tiyyaa tanoonni irraa burqite isin bira haa geessuun isin jaa. Maaliin dalaguu deema har'aan tana? Eenyu khayriyaa irrattiin piraankii dalaguu deema akkam jeetiin dalaga. Mucaa adeera kiyyaati mucaa adeera kiyyaa isin hin beektu jechuudha mucaa adeera kiyyaa isin egaa waan hin jirre walirra dalaga waan taateef piraankii tana. Akkamitti ati mucaa adeera kiyyaa siif obboleettiin ta'e hin za'anii maallaqa irraa nyaatanii mucaa keefitti maraachitanii obboleettiin ta'e jalaa garagaltee je'etiin waan isiin taatu gaa isiin gaa obboleettiin tiyya tam jettee yoo loltes isiin beekaa cal jettus gaa isuma beekaa beektes niifuu gaa rabbi naa milkeessu biraan kee tana tololtullee isiillee eessumatti hin arge maal jetteetu naaf haa godhu saniifuu isin nafaana turan afeerraa kiyyaan isin jaa. Hediyaa! Oy Wata sitti naa jabeetii. maal hajamtee? Hoggataa himee. Hayyee. Hayyee. Maal Hayyee. hajamteerra? Badii ta'e ni beekta gaatu. Maal jeeti siimaan? Gattaa hasii Ani maal? gattaa hayyee. Taarraa tun jechuudha. Sira gattaa ulee nan fayyisutu. Halas gaanii dhaabbanna harka Gattaa eti mee? Namni yoo gattaa Ay, gattaa dubbii nyaatu, gattaanii gattaa dubbatan jedhanii beekta. Gattaa Gattaa hayyee. Haasaa nagaatillee namni hin fayyistu arraan kana. Ay haasaa nama si beeksiftu. Eewa nagaa. Talolaa si haasaa nagaa beeksiftiin nama saarra. fayyisutu, Eewa. Hayyee. Maaliif sin jechuu barbaade? Sin gaafachuu barbaade? Maaliif yoo jette ati siif obboleettiin ta'e jechuudha. Dhiyoo tana dawwalee na gaafate mucaan. Oggumee haadeera kiyyaati. Quba qabdaatis. Dubbii tana quba qabda. Maaliif laa jette quba qabda dubbii tana. Keessallee ni jirta. Sitti meetiin ture. Waan iccitii haasofne keefitti waan nan iccitii sitti mucaa kan irraa nyaatanii hanga inni maraatu tokko leesha akkas gootan. Waan beekamtuudhaaf waan Ani ani beeku ana. Siif obboleettii obboleettiin tiyya ati nama ixtiraama qabu jeetii si dubbadde asii sun nama jaarsa qabdu saa walala nuuf ati tokko miti ammaan tan obboleettiin ta'e akka kee jira akka keenya jirti saa walala saniifoo maallaqa keefitti inni kun bar hulkefidha biyya namaa jira keefitti maallaqa xaana san irraa nyaatanii mucaa keenya akkasi boochisan. Mucaa keessatti nyaanna obboleettiin tiyyaa eessas jirti maal haasoo jirta har'a beelati maal taate? Barta irraa nyaata obboleettiin siin godhu akka obboleettiin ta'e mucaa dara kiyyaa jaalattu hin beektu. Wayitamtu jaalata obboleettiin ta'e hin jiru obboleettiin tiyya hin jirtu ateera. Way numa dhufte akkam maal jette mee natti badhu sagaluma ol qabadhu natti badhu maal jette? No, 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 no. Haa hin dhageenye jechuudha. Quban qabda. Keessa quban qabne maallaqa quban qabne. Daruuri ammaan tana siima obboleettii tiyya. Waan fakkaatu kana haalas keessa deemaa jirru. Laa haalas keessa Ni deemuu beeku deemuu kun haalas keessa deemuu jaarsa keessa walumaa deemte. Laa jaarsa keessa waan tokko walumaa deemuu dubbii kan hundarraa quban hin qabu. Maal keessa quban qabne maallaqa gizee nyaatte sani quban qabdanii. Akkam nyaanna mallaynoo nyaataa nyaanna. Way nyaata nyaatnaa Eh, himaa. Shaadaan immoo fiddeesiin afaan. Ayi. Keefitti hin nyaatanne maaliif maali namni jireenyi ilma namaa maali maallaqaan dhageenyes. Mallaqa osoo itti bitatan malee mallaqa akkam nyaatan bar ni nyaattanii jettee mallaqa mee akkam goonee nyaanne naa himi mee. Waa takkaan si hima. Hayyee mee naa himi. Maal jetteen yoo ta'e waan hunda akka jiru jechuudha. Telefoona fayyadee waraabaa si galee mush sagalee miti sagalee walii qabu miti saala yeroo dawwalan ni waraaba. Sanuu siin dhageessisa yoo barbaadde jechuudha. Telefoonni kee maal waraaba naa himee bishaan waraaba. Maal bishaan waraabaa qallaan yoo taate hayi na kofalta maallaqa namaa nyaatanii kokkoflu sassabaatuun hin jiru abiibti. Akkam goonee nyaannee siin jee bar. Mallayni nyaadhamu siin jee Saatii bar. yoo pireesideetii si naasisu. Wanti irraa nyaanne malee waan hin jiru ni jira ani kun. Keefitti irraa nyaanne. Irraa hin nyaanne telefoonni waraaba itti akkam goonee waraaba telefoonni. Irraa nyaatanii jirtan anuma Akkam tasa walaa waan biraatti osoo dhukkubeetti. Dharaarratti dhala hundaa malee maallaqa irra naquufi miti haas beniin dalagaddaaf as bee. Sanumaa hirrina obboleessa kiyya qabu anaatu guutuun guutuutti itti himaayee. Fi nama neekisin maallaqa irra naquu jechuudha. Maallaqa obboleessa kiyya akkana kana hin barbaadne. Waa'ee ajaa'iba qabda mootii addaattu na qabate irra akka uumaan taa'ame. Ayyee. Addaa maal Mallaqa si qabate? obboleessa mallaqa obboleessa kiyyaa. Eeyyuu maallaqa obboleessa kiyyaa as kanni sin jiru. Mallaqni obboleessa keetii kun akkamii? Haa naan ol ka'uu feete osoo geelee. Haa maal Deebii si mana kaase kee. gaami'eet? Maal si kaase waan na kaase na kaase. Anis waan na kaase na kaase gaa mallaqa nyaata. Nyaanne dhugne nyaanne mallaqa kana Yoo naa. barbaade obboleessa keessan gaafatta. Jaarsa keessan gaafatta. Ajaarsa Yoo barbaade maallaqa as obboleessa kennita. keetu quba qaba jaarsa kee jaarsa kiyya obboleessa kee beeka. Maaliif hin Ani hin beeka obboleessa Keefitti kee akkamiin yoo beeku? hin beekne akkamitti si dubbachuu danda'an maraan? Amma ittiin beeka alaa aartee dhuftee deemee akka tokkos godhanii dhuftee akkana jechuun jirta malee waan Haa akka inni illee dhufte quba wala hin akka qabdu. tokko si godhanii annama akka tokko ta'u yaadime xiqqishooti. Ani hin beeku warra sirrii hin jirtu. Obboleettii deemtee Fuuluma keetu raawwu sirrii hin jirtu. Fuulli waan takka sirrii La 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 la. Sammuu obboleessa kee Deemiti. obboleessa kee irra qabu situ sammuu ta'e irra si qabdiiti. Meet qoca irra mana hakimaa si geessinee si wal'aannaa nuti mallaqa si nyaanne mallaqa akkam nyaatan dhuubanii nyaatan mana kana kam godhan. Naa meetu godhanii nyaatan. Ani dubbiin itti dubbisin egaa khayrii yaadee miti malee obboleessa kee Ani gaafa. obboleessa kee Haala ittiin jaarsa kee gaafadhu. Gaafadhu. Deemi gaafadhu mala as mataa nama Gaafadhu. guutuu. Qabdee biimee ho'iin si gaafadhaatu. Maal na gaafadhu? Laa asuma naa himi Laa qabbanaa gattaa himi. naa himi mee akkamitti maal na gaafadhu? Hin aarin itti qabbanaa gattaa himi nuti mallaqa namatti. Obboleettii yoowwinatti hin jiru ani. Laa hawwaasa jiraate mataan isaa jiraate qabbanaa. Mataa maana hawwa arraba jechuudha. Arraba hin jiru. Dhiifamoonni sirra jiru. Laa bas ni rifadhe gaa mallaqa namaa hin qabne siyyaa nyaatanii obbo maarree maarree barreettiti. Ammallee maallaqa obboleessa kiyyaa asuma Nuti mallaqa namaa hin nyaannu haqa namaatti sin feenu dalagannee kan walitti qaama fayyaa qabnaa dalagannee mallaqa keenya gooftaa keenya akkan inni nyaanna malee mallaqa namaatti sin nyaannu jaarsa keessoo quba qabaate niin gaafadhaa obboleettii tiyya siniin gaafadhaa saniifuu dhaabbadhu naa sii gaafata. Obboleettii tiyya an feetu gaafadhu feetu dhiisi wanni narraa hir'isu hin jirtu maallaqa obboleessa kiyyaa nyaattanii nyaattanii har'allee borullee nyaattanii jirtanii bakka dhageessitan qofa akka fidduun barbaada. Deem gaafadhu. Dubbii Deem tana gaafadhu kan yoo qabuuti. barbaadde. Gaafadhu yoo barbaadde. Sii Ayyee galee galeen gaafadhaati an haqa nuti haqa namaa hin feenu ni gaafadha. San mataa keessan gaafattan. San mataa Ayyee keessan ni gaafadha gaafattan. Deem gaafadhu zeer maal dhaabbata? Ayi deem deem gaafadhu. Wanti biraankii si godhe Maal? biraankii biraankii si godhe. Biraanki. Biraanki Wayi si godhe. biraanki akkanaatu jira mallaqa namaa nyaatu jirtanii Laa jettee. kun ola ola laa kaameraa biraankii Wayi si godhe. maal taati biraanki akkanaatu jira. Maal fin jira Wayi biraankii? mallaqa namaa nyaatanii haa inni nama qimee naasite. Biraankii keessa hin jirre. Wayi Biraankii biraanki dalagu jirraa hin bahan. Laa mallaqa obboleessa biyyaa nyaatanii waa meeqa naan jechuu jirta. Dalagdanii bultanii naan jettee bari na aarsiteeti. Eh? Wayi ajaa'iba qabdamuu ati. Wanti hammaan tana fayyire La, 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 la. dhiifama nu gaafadhu waan nu gaafadhu. Ana osoo hin ta'in daawwattoota keenyaaf dhiifama. Wayi akkamitti akkas godhee naan sin jettamee naa himi. Akkamittiin hin jenne Wayi, mallaqa biraanki obboleessa wanni kiyyaa jaame nyaattanii. ni beektatu waan arra siimuu miti dhugaadha garuu biraanki. Allaa biraanki akkanaa tanaa hin beekuti. Akkamitti hin Hin beekne? beekan biraanki akkanaa mallaqa obboleessa kiyyaa nyaatanii dhugdanii nyaatanii. Egaa Akkamitti kan hundi nyaatan quba namni qabdaare. Uumama maallaqaatiif kan hunda quban qabdu dhugaadhaa rifattee jirti. Kabajamtootaa fi daawwattoota kiyyaa har'a ra'iisaan Ra'isaan eeyyuu ra'isaan rifattee jirti hedduu takka waan quban qabne piraankii irratti dalagee isiin quban qabdu obboleessa kiyyallee hin beektu dhugaadha. Uumama takka hin beektu obboleettii isiitillee hin jirtu. An akkanuma lafa Biraanki hidhatteeti Kaasee maallaqa namaa gubbatti. nyaattetteeti akkana na godhu jirti mee ilaala. Saniifuu dhiifama miskiintitti akka dhiifama na gaafattu. Miskiintitti hogguu duraa akka seera waan na haasa'u. Dhiifama naan gaafattu. Amma si godhatti ni jira laakiin gaafa bilisa kanaan sinni na aare. Jechuun kaa dhiifama dhiifama godhe. Ala kan amma dhiifama godhatti ni jira. Kaanadha. Shaarana awweetu 430 like share godhuun dagatina. Subscribe. Bye bye. Laal akka jettaniini. Yeroon fi isaan yeroon zannaata akka reeyizaa fiidooti jesinuu ni agartanii inshaallaa. Yeroo hunda hojii dalagu teenya yeroo komentii jara kana yeroo yeroon fi yaani fiidooti dalagan abadan tolchanii naan dalaga yeroo isaanii an akka Lala beekaa jettiin saddaqinaa beekaa Saddaqa jettiin. piraankii Saddaqa. komentii kannaa fi anuun hin garsiise isaanii jalaanis hayaatii tolchaa dalagaa marta sanaan akkasiin dalagaa fi.